Intala tana mootu barsiisaa wayii ka koompitara barsiisu qacaruufii barbaada. In qacareefi barsiisichi osuma barsiisu jaalala eegalan. Barsiisichaa fi mucattiin abbaa qabeenyichaa. Amma ennaa jaalala eegalan mucattiin ulfoofte. Namtichi argee in lole jecha. Maal mucayyoo tiyya naa barsiisi jedhe malee na jalaa itti ulfeessi jedhee. Ay, lakki, barani nan cal jedhee click godhe, isitu save godhee. Isinii dabalu moo dhiisu? Naa dabalan. Okay. Barataa cimaa wayiitu ture. Tokko mootu is just like nama hin dubbisne jecha. Amma kun immootu namoota haarawaa gara keenya dhufaniif malee warra kaan irra deebii ta'uu danda'a jedheeti. Yookiin baay'attu hin beektanii warra deebi'anii himanillee mana kolfisiifti. Xiqqoo mana seeqachiifti. Amma barataan cimaan kun harka qalleeyyiidha. Sirri dubbisa. Dandeettii Waaqni uumamaan kenneef itti fayyadamee jira. Kun immootu ka sirriitti hin dubbisne kun isumarraa garagalche. Amma innaa kaani baay'ee carara albansaa minte ka natti akkanteessitan. Flashlight. Amma qorumsa irraa hojjete innaan afur afran sanii itti guutee fide hundaa'aa jecha. Ka harka qalleessaa kuni preparatory barachuuf waan rakkatuuf dorgomee kolleejjii seenuu barbaade. Kunillee egaa kun biraa dorgome, kun karaan itti cufate, wajjin dorgomuun dirqama. Iddoo dorgommii ennaa ga'an gaafiin barataa cimaa kanaaf dura dhiyaate. Ennaa dhiyaatu gaafii sadii dhiyaatee fi gaafii sadiin kana keessa gaafii jalqabaa xiyyaarri bara meeqatti hojjetame jedhanii barataa cimaatu gaafatama. Bara 19 duwwaa duubatti yaalamee 1903 qilleensarra oolee jedhe. Gaafii lammaffaa immoo namni saala lamaa jira jedhamee gaafate. Hin jiras hin jedhama, hin jirus hin jedhama, wanti saayinsiidhaan beekamu hin jiru jedhe. Gaafii sadaffaa immoo taphataan kubbaa miilaa beekamaan eenyu jennaan ka dur Peelee, ka ammaa Roonaaldoo jedheen. Baaduun tun baay'ee yeroo Roonaaldoon ka Kiristaanoo Roonaaldoo osoo hin ta'in Roonaaldoo beekaa Biraazil san yeroo sanii tan baajamte jecha. Amma kun immoo qalama qabateet eeggataa jira ala dhaabbatee deebii barreeffachuuf. Deebiin barataa cimaa yoomuu sirri, gaafii yoo gara gara taate malee. Walii gallaami kanarratti. Amma gaafii barreessuun dhaqqabnu, deebii qofa natti himi jedheen. Maarree ka jalqaba bara 19 duwwaa duwwa yaalamee 1903 qilleensarra oole jedhiini jedheen. Gaafii jalqaba. Ka lammaffaa hin jiras hin jedhama, hin jirus hin jedhama, wanti beekamu hin jiru jedhiin jedheen. Sadaffaa immoo ka dur Peelee, ka ammaa Roonaaldoo jedhiini jedheen. Qophaa'ee seene ka deebii argateera bakka. Amma taa'ee akka malee bakka maal jedhan. Gar malee confidenceiin overii itti dhaga'ama. Akkana ati nama cimaadha naan argitanii makaan qabu du'aa malee jedheen. Bara kam dhalattee jennaan 19 duwwaa duwwa yaalamee 1903 qilleensarra oolee jedheen. Bara dhaloota isaa jechaadha. Amma gar malee itti kolfinaan bakka gaafii isaanii osoo isaan afaanirraan buufatin deebiin dhaqqabe waan ta'eef kanaaf kolfan waan jedhu hubatteera. Haatiif abbee jiranii jennaan hin.